Akkasitti alhamdulillah rabbil alamin, galanni ka rabbiiti. Dachaas ani amma dhugaa rabbi gammachuma keessa ammallee isinillee kofalchiisuu fi baga gammadda walumaa galatti isinin jechuu barbaadeeti. Anaayyuu baga baatee naan jedhame. Wallahi. Maamme miti. Furdinni tokko hin dalagu. Bari amman tana amma gammachuu fi laafsuu keessa adi naasurraa dhabame malee. Arbaa saba wallaalee dhugate. Miskinummaan isaa, miskinummaan inni namaaf akkasitti yaadu sun har'an tana baratee akka nama mana hidhaatti baratee maammiin barsiisee achi gabbaase gaa. Qulqulleessee. Akkasiin yaa maamma dirqama. Mee badii Mee, kubaara wallaan dhukkuba wayi. Mee ol jedhi mee xiqqoo. Isa waan dhukkuba. Yaa. Amma mana yaalaa geessinee fidnee. Akkasi gaa abditteen bilbilaa inshallah. Mee waan jedhu laala. Eessa akka jiru gaafannaa iyyuu. الرقم المطلوب مشغول في Maaliif isi godha? Wayyaa dhutiyyee. Oo Abdi. ايوه. Bakka si ergee milkooftee? ها. Bakka si ergee milkooftee? Wallah odeeffannoo namni naannoma naannootti himaa garuu ammaan kana ani wanti irra ga'e tokko hin jiru. Haa. Guyyaa kaleessa iddoo asarkaatti himanii ituma Muhammad jechuudha. Hayyee. Har'aan kana anaa Zubeerii dhaqee Zubeeritti na jalaa baafate. Aboo taa'e. Wallah garuu immoo iddoo isaa akkasii hin dandeenye yeroodhaaf. Kalaas amma surprise kootu gaan dachaa si fidee jira. Dachaati Ee. dhugaa wanti fakkaatu. Kootu yoo argite amantaa. Haa? Dhugaa namoo. Ee. Khayr inshallah masha Allah. Dafi dafi kootu dafiti. Awloo dhageessanii argitanii jirtu, Abdilleen olii gad deemu jira magaalaa keessa. Amma kanaafuu beektanii dhiyoo kana akka walii buunuu ta'ee ture, inni adda baddumaan jechaa ture, hin gaafannu, dhiifama hin gaafannu, inni akka dhiifama gaafa dhiifamaan hin finne humnaan finne jechaa ture. Akkasuma dubbiin akkasuma taate, kanaaf inshaallah. Laa. Aba aki sagalee guddaa kana qaqqabe maa hiitaree ollaa rabbashte kunoo ol seeni gaafa dachaasin. Asirratti malee. Dachaas mee? Kunoo. Ahlan ahlan ahlan. Adeero. Inni dhukkuba. Akkam? Maasha Allah maasha Allah. Ah. Gaaf. Inni dhukkuba suutu godhi. Inni dhukkuba ollaan dhukkuba. Gaafumsa akkasii. Ay baabbee. Akkami? Inni dhukkuba. Muhammad akkam guutuu dhiirummaa mataa? Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam naguma fayyaa keessanii hundi keessanuu bakka jirtanitti hunoo. Maasha Allah. Baguma rabbi si baase adeero. Badii suuta yaakii. Amma mana hakimaatti fideera. La ilaha illa. Akkami fi? Kunoo akkuma beektanii viidiyoo tokko walitti hin deebine, erga gaafsan isa barbaannee isa finna jennee asiin ibsallee walitti aarree jechuudha. Gargar yaanee ani erga gaafsaniiti viidiyoo tokkollee isiniif waraabu jedheetti, maaliif akkuma isin jettan iccitii baasuun hin barbaachisu akkuma isin nuun jettan jecha keessan fudhannee kunoo akkasumatti qaallichi dachaas isin gaafataa ooltan san maasha Allah kunoo inni illee haadha garuu nu arge, jaalala uummanni siif qabu osoo agarte gaafeen isaan nu gaafatan ati fi. Laa ilaaha. Mee badii Mee. kubaara walaa nukkuba way. Mee ol jedhi mee xiqqoo. Isa waan nukkuba. Laa. Amma mana yaalaa geessinee finne. Mana hakiimatti finne. Amma mana yaalatti finne. Ani kan jedhu mee takkaa takkaa mee achi siqi. Seeqaan amma wanti ani na kofalchiisu tokko illee asuma taa'e. Wanti na kofalchiisu tokko illee jiru. Akkama taa'e. Taa'e mee amma waa sitti moo isin Alatti. eessillee dachaasillee jechuudha. Awwa mucaan na. Anarraan tan gammachuun an qabu tokko hin jiru. Gammachuun kiyya. Na tuqinan. Nama dhukkubuun hin Tuqinan nama dhukkubuun hin lolini. Gorsa gorsine. Laa gammachuun kiyya Maammadin Qamoo. Gammachuun kiyya har'as borus Maammadin qabuudha. Garuu immoo dachaasilleen akkuma isin agartan san hunoo har'arraa gorsa isaaf haa ta'u. Gorsi isaaf inni ta'uuf osoo an itti himu osoo an kadhu ana duubarra ijji tiyya erga gaafsanii toolu nagarru no. Isa gadhiisuu fi isa butuun takka. Qaallichi illeen Qaallichi maal si godhe? Jecha namaa tokko hin dhaga'u. Dhiyoo tana Mahammad ni fida walii galle jennaan hayyee tamaam garuu Mahammad jechi isaa kijibaadha. Mahammad iccitii hedduu anka garaa kiyya keessatti qabadhee jirutu jira haga ammatti. Garuu iccitii san immoo isin duratti baasisiisuuf ta'a. Tamaam. Iccitii biraatu jira. Iccitii hedduutu jira. Kana osoo agartan isin duucha akka gaarii. Ka dawaan obaasisan malillee. Hedduu jira. Inni amman tana immoo xiyyeeffannaan xiyyeeffate waan tokkotu jira. Moo alma deemaa dhabasiisan. Xiyyeeffannaan xiyyeeffate amman tana inni Mumkin Abdul Aziz Mumkin Muhammad aha jechuun maaliif mee takka ol ga'iite hordoftoota dubbadhu akkami. Qabbanaa harka isaanii qabbanaa dhiisa ka'a. Wallahi kun akkatti miidhee wallahi dhugaa rabbi dubbachuuf. Amma marsee maal? Garuu immoo homaa miti. Namni iddoo itti mucucaatetti hin kufuu jette Oromoon. Deebi'ee hin kufuu jette. Maaliif amman tana dachaas miskiinummaan isaa miskiinummaan inni namaaf akkasitti yaadu sun har'an tana baratee akka nama mana hidhaatti baratee maammeen barsiisee achi gabbaase gaa. Qulqulleessee. Akkasii Gammachuudha moo maal jechuudha? Eh? Maal haasaa jirta? ee gammachuudha. Barsiisee Barsiisee achirraa gabbaase. Maal haasaa si yoo Ee. Tamaam. Maal haasa'aa miti. Sillee isallee silaa ati Mahammad kadhaan ati kadhattu sun Ana kadhatte isan na kadhatte. kadhatte kadhatte Laa hawla walaa quwwata. kun Isan na isa taa'ee kadhatte. sitti himaan. Bari isan na kadhate. Ani bara yoo isan illee bare inni. Akkamitti amanta? Jechi nama tokko an fakkeenyaaf dachaas yoo kanaa baasu ta'e an dhugaa badii san dhiisuuf hin ka'e dhugumatti badiin inni balleessan dhiisuuf hin ka'e. Badii san guutuu dhiisuuf. Osoo fide egaa. An dhagee taaree. Guyyaa biraa wal lolaa Abdii kee amma guyyaan guyyaa wallaatimee guyyaa gammachuu. Baga gammaddanii baga walumaan Baga gammanne gammanne jedhi malee. jechuu barbaada. Aaratu na keessa xiqqoo. Wallaahi jechuun anaayyuu na dhabamsiisa oole. Dhugaa na dhabamsiisa oole. Isin dachaasi baantanii miti. Guyyaa 3 wanti viidiyoo irraa badeef Si dorsaa jira. Gaaf tokko osomaa fiigu iddoo asar jedhan takka irraa. Namni afurii akkas osoo na jala gortu. Qurxadhee asitti gale. Rabbi baga si baase. Anaayyuu baga baatee naan jedhame. Wallahi. Maamme miti. Akka furdinni hin dalagu. Furdinni tokko hin dalagu. Amma Bari amman tana amma gammachuu fi laasuu keessa ani naasuurraa dhabame malee. Arbaa saba wallaalee dhugatti. Dhugaa saba dhugatti gammachuurra. Ani akkasani habiibii kiyya. Barumsa siif haa ta'u. Miira qullaa dha ani haala biitti nagalche qaallichi. Amma dhiifama na gaafachuu deemaa illee akkam. Dhiifama. Wallaahi Muhammad dhagaa. Kiyyaan mujrima irraan akiraati. Amma Muhammad baala geedhaa. Mujrimummaan kana caala jira yaadachaas keenya. Atiin miskiinummaa gaasa mee akkamitti gadhiifte gaasa mee dhugaa rabbi dubbachuu mee hordoftoonni illee akka baadanitti naaf himi mee. Akkuma ati na jennef. Sababni ati gadhiifteef maali? Osoo an sitti himu. Ani keessa dabarsee yaadachaas maammeen mumkin waa xiyyeeffate waa garaafatuuf deemati. Mahammad xiqqoo iccitii kana irraa baafnati nuu dhiisii siin jedhe. Ati mee akkamitti dhuftee ana duuba irratti gadhiisisiisuu dandeetti? Akkanumatti sitti dhiibe kaa inni illee. Waa hunda godheetii maallaqa hunda kanneetiif hin fudhateera. Hidhaa baaseetiin Isa maallaqa kennitee. nyaataas bitee Way way way. Poo! maallaqaas kanneefi waan taaksii godhadhu gali karaa mana keetii walii yaa hin godhin jeetiin gallakkise. Laa. Maaliif balleessira? Hayyee maa si qabe ree? Mee akkamitti si qabe? Akkitti na godhan beeku. Takka. Kiyyaan gaaddidduu biratti akkoo hamsa na fakkaata. Ijaatee Isaa miti. Maareen deessina isa deessina. Inni gara hundattuu namoota naqatee namoota kana guutuu ima shakkin abbo. Namoota yoo waa haasofnu jennu namoota kana guutuu ima shakkin anaaf ibsallee eenyutti waa dubbanna, eenyutti waa mari'anna. Guutuun isaa. Amma yaa'ii dhiisite amma kanaas ga'eeti. Tamam, amma eessatti qabdi, eessatti agarra? Jawwaala kiyyeessii gadi mana jawwaala hin jiru. Mana jawwaala siif fida. Jawwaalli Jawwaala hareen kaan isaa harkaa qaba, maamni harkaa qaba. Kaan maammitu harka qabaa mire xiqqaa malee. Jira, kun ni jira. Ka telefoona Nookiyaan. Maala kun guddaan na bira jira tokko. Ka imeela illee imeelli isallee tokko na bira jira. Sabni kiyyaam jawwaala. Ma imeela bareetu imeelli kaan ka inni viidiyoo irra gadhiisaa jiru sun ana bira illee jira. Maal anis itti gadhiisaa jiru As jira manja. na bira jira. Akkasitti, alhamdulillah rabbil alamin, galanni ka rabbiiti. Dachaas ani amma dhugaa rabbi gammachuma keessa ammallee isinillee kofalchiisuu fi baga gammadda walumaa galatti isinin jechuu barbaadeeti. Gaafin isin gaafattan nuti anilleen gaafa ibsaan asitti na waamee akkasitti narratti tachisee jedhe sani akka kijiba ta'e dhibban dhibbatti baree jira jechuudha. Mahammad ni kijiba. Kanaaf Mahammad immoo akkuma inni nama azabutti inshallah inshallah har'an tanaayyuu Ilmannis barralee irraa jalaan hafnu. Wanti hafnu tokko jalaan hin hafnu jiru. Ammas dhageessa finne. Amman tana ibsaadha malee Dachee qofa darbee wanti wal dhiifne tokko hin jiru jechuudha. Nuti odeeffannoo garaagaraatiin isa baasuu danda'ama. Kanaaf isin wanti nu gootan akkuma duratti du'aa'iidhaan yaada keessan, nuti yaada keessan irra dhaabbannee waan dalaynu dalayna jechuudha. Dabee qabee. Kanaaf wanti an gaaf duraa jedhe guutuu hin Maammee ammallee dhoowwamne. tana ila. Yookiin Wanti an gaaf duraa jedhe dhiisi, kun dhiirummaa nama hin godhu. Ormaa hin facaasne maqaa. Wanti nuti dhagaye, wanti nuti an gaaf duraa jedhe jalqabarraa Kanaan isin jechuudha. qabee ergaaf dura. Ware. Jalqabarraa jechuudha. Tanaa miti sun. Tanaa miti taanii. Takkanaatiin isin qabe. Wanti ani isin jedhu ibsalleen ani waa'ee maammee guutuu guutuutti baree jira jechuudha. Sini gaadisa armaan. Isaa. Kanaaf Waa'ee maammee dhiisaati. Waa'ee maammee dhiisa, amma mee inni isa hafee argatuti, amma haasaa biraa deebinee gammachuu ibsachuu jirra malee. Guyyaa biraati guyyaa. Yaa'ii biraa dhiisi abdii kiyya amma. Yaa'iin an Akkasitti hordoftoota keenya, dhugaa dhugaa feetanii Mahaammadiin ammallee kafinnu taayoo rabbi jedhee akka bakka maleettuu hima finnaa. Hundaafuu isin abdi atilleen waan naan jette saniif sirraa fudhadhee dhugaatii dhugaa naan jette haa ta'u, garuu Mahaammadiin kan hin dhiifnu taane ammallee walumaan finnaa. Jechuun? Turtiin inshallah yoo rabbi jedhe viidiyoo biraatiin walitti dachaan akka Mahaammadiin finnu yoo ta'uu baate. Mahammadiin ni finna. Kanaaf Waadaa nuuf galta. Walii galla. Ni finna. Mahaammadiin ni finna inshallah. Garuu asumaan immoo obboleessi keenya dachaas baga gammadde. Baga harkaa si baase. Akkasitti. Wallahi akkanaa kiyya dabataa bataa akkanaa kana yeroo deemu laa garaa kiyya tokko kanatti kophaa kiyya yeroo deemu akkana bataa bataa maaliif na butinna na Nama jalaa batee abdii kee dhugaa feetee. Abajma na butinna osoo jedhu yoom dachaasitti nama osoo jedhu garaa kiyya baxbax ta'e jechuudha, akkuma dhaadate. Gaaf tokko kophee karaa walakkatti gatee osoo miila qullaa fiigee gara manaa galee jechuudha. Kuni mujrima irraan boodati. Akkasitti nagaan naa dura, isin jaalanna yeroo hundaa. Maqaa keenyarra jirtan. Ajaja keessan jala yeroo hundaa'u. Jaalalli isin nuuf qabdan, jaalalli isin dachaaf isin qabdan. Wallaahi dhugumatti dhugumatti keessattuu ebaluu ebaluu hin jedhu ani. Hagan akka nuti Hundi keessanuu nagaan naa tura. Galatoomaa.